shinnii irratti warri wareegaman jaalle Bariisoo Waabee yookiin Magarsaa Barii, jaalle Gadaa Gammadaa, Damisee Tacaanee, jaalle Abbaa Xiiqii, Abboomaa Mitikkuu, jaalle Falmataa, Umar yookiin Caccabsaa, jaalle Faafamaa Dooyyoo, jaalle Irraanaa Qacalee, jaalle Addachoo Barii, jaalle Marii Galaan kan jedhaman kun yeroo sanatti hooggana turanii bakka tokkotti wareegamanii sana booda namni qabsoof ba'ee dirree irra jiru hooggana malee hafee jechuudha. Oromoon egaa gabrummaa jalatti kufee falmachuu hin dhiifne falmaa kana keessatti wareegama hedduutu kafalame. Wareegamni kafalame kun ammoo bifa jaarmayaatiin qindaa'ee egaa addi bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannootti warri xiiqeffatanii gadadoon uummata keenyaa xumura argachuu qaba jedhanii bifa jaarmayaatiin qindoominaan bosonatti galanii falmaa jalqabanii falmaa hadhoottuu san keessa osoo jiranuu guyyaan gaddaa tokko dhalate jechuudha. Keessa silaa'uu namni qabsoo godhu wareegamuun ni jirti. Ammoo kan guyyaa san adda godhu dhalate jechuudha. Guyyaan sun kan dhalate addi bilisummaa Oromoo qabsoo eegalee jajjabaachaa, humna waraanaa jaarrachaa, humna siyaasaas guddifachaa osoo jiruu jaallan kora sabaa bara 1976 irratti filmaata godhameen itti gaafatamni itti kennamee bobbaa jalqabanii jechuudha. Bobbaa saniif osoo deemanuu ijoon sabaa hoogganootni adda bilisummaa Oromoo ji'a amma keessa jirru ji'a eblaa kana keessa gammoojjii Shinnigaa keessatti wareegamni dhalate jechuudha. Yaadaadha. Qabsoo amma lafaa kaatee jajjabaachaa jirtu hoogganoonni lakkoofsan xiqqoo ta'an keessafuu ammoo uummanni Oromoodhaa akka ammaa kana bal'inaan dammaqee qabsoo tana jala hiriiree bakka hin jirretti hayyuun Oromootii fi qaroon hedduun itti dabalamtee bakka hin jirretti jaallan qabsoo tana dirqama fudhatanii ba'aa saba guddaa kana gidiraa uummataa kana jijjiirra jedhanii bobbaa jalqabanii jechuudha. Bobbaan kun osoo deemanuu kiyyoo diinaa seenanii jechuudha. Wanni immoo adda godhu guyyaa jaallan wareegaman kana ebla 15 juuma keessa jirru kana wanni adda godhu haala isaan itti wareegaman san jechuudha. Oromoon walii dhimmuun akka Oromootti walitti deemuun Oromummaadhaan beekamuun bakka hin jabaatinitti kan ammoo isaan dhiiga Oromummaa san amantiin gardummaan wanti takkaa'u osoo isaan hin daangessin waliin baanee waliin murruktaana malee kaayoo gadi baaneef san kaayoo Oromummaadhaa san hin jijjiirru jedhanii gara jabeenyaan osoo wal jalaan hafin diinni boolla takkatti walitti qabee murruggodhe jecha. Kana caalaa wanni tokkummaa Oromoodhaa itichuudhaaf silaa fakkiin ta'u hin jiru jecha. Saba kam keessattuu Oromoo dhiisii kun waan fakkii guddaadha. Namni osoo lubbuu isaa oolfachuu danda'u kaayoo isaa san waan manaa ba'eef saniif jecha lubbuu isaa san dabarsee saba bal'aa kanaaf kennuun waliin bakka takkatti qaroon sabaa kun bakka takkatti dhumuun sun qabsoo tanaaf gadda guddaa ture, uummata Oromootiif illee gadda guddaa ture jechuudha. Warri irraa hafe jaallan gaafa san irraa hafan warri booda seenaadhaan irraa dhagaa turre duumessa ulfaataa tokko nurratti duumesseessee jira. Maaliif waan godhan wallaalaaf jechuudha. Jaallan kun hundinuu warra sadarkaa beekumsaatiin murannoodhaan hoogganummaadhaanis sadarkaa olirra jiran waan ta'eef jecha qabsoon tun ammaan booda akkam taati kan jiru yaaddoo guddaa keessa seenanii jechuudha. Humna waraanaa, humna siyaasaa yeroo san jirutti illee himuudhaaf rakkatan jechuudha. Dhokfatanii, ciniinnatanii, deebi'anii, wal ijaaranii egaa haga tokko bubbulan booda jaallan gadi hafetti illee balaan akkasii sun ta'uu himanii qabsoon achirraa caalatti immas wal ijaaraa tirfataa sadarkaa arra geenye har'a nuti
dhaloonni gaafa sanii nu jirre kun har'a isin dura dhaabbannee akka dubbannu nu taasise jechuudha. Har'a Oromiyaan guutuun lafti Oromoodhaa, Oromiyaan sararamtee lafti Oromiyaadhaa, ilmi namaa, ilmi Oromoo hundi qubee afaan Oromootiin baratee akka mootummaa Oromiyaa tokkotti kan hojjechuu dandeenyeef, jiraanneef, Oromiyaa gadhaabneef wareegama jaallan sun kafalaniiti jechuudha. Ammoo wanni nama gaddisiisu darbee namoonni meeshaa siyaasaa godhatanii akeekaa fi kaayoo jaallan irratti wareegaman san fakkii isaan nu ta'an san dagatanii gandaan walirratti duuluun, amantii walirratti duuluun bara sooshaal miidiyaa kana babal'atee mul'ataa jira jechuudha. Kun dhugumatti gadda guddaadha. Jaallan wareegaman sun silaa irra jiraatanii maal jiru nama jechisiisaa jechuudha. Kan isaan fakkii ta'anii lubbuu deebiin qabne san Oromummaaf jecha wal jalaa nafu jedhanii waliin dhuman sun har'a sooshaal miidiyaa irratti ba'anii ati ganda akkasiiti, ati ganda akkanaati jedhanii gadheen gammoojjii biyya Arabaa keessa jirtu faan wal dararte jechuudha. Oromummaa san lakkisanii kaabineen ammoo meeshaa siyaasaa godhattee Oromoo kanaan fixxe jecha. Kanaaf yoomuu caalaa ilmaayyuu yeroon amma keessa jirru tun kana kan itti wal yaadachiifnu waan jaallan sun irratti wareegaman san yaadannee yeroo gandummaa fi wanni amantii mataa keessa nu dhufullee Oromummaan ammoo akka walitti nu hiitu, Oromummaan san hunda hundee Oromummaadhaa san hunda akka caaltu hubannee kana dhaamsa kana bakka deemnu hundatti illee dabarsuun kanaan ammoo walitti siquun, waliif dhimmuun, wal gargaaruun, waliif yaaduun amma jechuun yeroo amma keessa jiru tana keessa fu. Yeroo mootummaan maqaa Oromootiin jiru uummata Oromoo gidirsaa akka beeladatti kabajaa tokko malee ilma namaa gachiibsee gaangii jaalatee tumaa jiru ajjeesaa jiru kana keessatti Oromoon wanni nu baasu kanaa miti. Oromummaa walii dhimminee Oromiyaadhaaf falmachuu diina kaabaa kan har'allee lafa teenya irratti isintu nutti dhufee hin jiru. Kana kan ofirraa afaan qabsiisuu dandeenyu yoo nuti tokko taane ta'uu qofa hubannee kanaan wal jala deemuun isin jaa. Guyyaan kun akka tokkotti guyyaa gaddaati, akka kaanitti immoo guyyaa Oromummaa jaallan lubbuu isaaniitiin walitti itichanii isinillee warri asitti argamtan kun galatoomaa akkanumaan caasan dhaabaa itti fufee bakka iyyuu bara baraan haga Oromiyaan bilisoomtuu jaallan wareegaman Oromummaaf jecha nu biraa kufan san yaadachaa nulleen faana isaanii oollaa galatoomaa waan dhaggeeffataniif isin jaa gara kiyyaan xumuradhe.